Ela dena kare ni sinittima. Quran iddo singafa chutti jiru holdan na afani kai media to Idina atin tarfina go. Gobazi si de bisa mali akka jolle agenda wallahi you are wasting your time tabajirta ashofu dan tati te fetu gara kristana de to fetu ayeda disika refu jam abu mazetta okay qur'ana tumurte gubara ila qur'ana juza sodoman tumurte tafsiran imbe kumale tumurera abo tumurte qarate tumurte sinjer enan jere ka tumurera okay tumurte gafe islamumma kesi qur'ana garte ha hifzi dan tumurte mo kanu baka ijuman tumurte ijaan isa ilaalanii qaraan to qare okay hik tafsira takka qaraten beitu miti qaraan in sobo ni qaraan gafatun ustaz na yema qur'ana bakka way bani gafata maali bo maal wal sani fidem usafaran disa egumati jette nan wazita demu disa okay qur'ana ijan tumure okay qur'ana tumure ustaz namni ustaz na guddisi qur'ana ba ega tumure nan jere ijan dubbistami qur'ana bakka takkan siman ustaz faran tay dugawan gafata dugawan ustaz qur'ana amani ela koy nadagay please okay naguddi so barbad bakatana dubbisi naguddisa bakatana dubbiso nadagay al tok lala bakatana na dubbisi sirra fitadde please bakatana dubbisi koy kana nasa awale ki yana siga fa jona so ta qur'ana tumure ette dugawan gela mana sheikh riyadit mana kan ke ya mana sheikh riyadit mana sheikh awaliti dufenan dubbisa eguma namichi video na ratojate kun nagafa dubbisi please mana kana please na dubbisi na tufi farani na dubbisi ka nama kuma shan na daga jiru tumure na nin jenne daga nama kuma shan na daga jiru mana sheikh riyadit mana kan ke please mana sheikh awal nan dubbisi ummata kanaaf dubbisi ummata faraani fi miti faraan gadiin buusaa fet faraan gadiin buusaa faraan immoo naman tuffadhu keessatti naa dubbisi anaasi gaafachuu jira naa dubbisi please naa dubbisi in dubbistu ayyee nu galte jechuudha goobas mataa keessaa yusii qara amma kana naman ta'a naa qane mataa keessaa naa qane siin jen ijoolleen kiristaaninu namni kun bishaan dhaggeeffata waan biraati ummata dhiisi anatti haasawu bo ummata dhiisi si hojjina sa hojjira gobasi okay waan sin jedhu gaafa islaamummaa keessa jirtu waaqa meeqa waaqessu turte gaafa islaamummaa keessa jirtu waaqni waaqessu kami waaqa meeqa waaqessu maqaa 99 dina waaqeffataa ture maqaa 99 na dhaggeeffadhu afaan oromoon dubbattaami goya maariffaa wayim ingiliffaa hundayyuu nan dubbadha okay let me ask you who do you worship when you were in the Muslim? Okay, galatomi. أولاً كل فينيتي أولاً قافي نماذج سيدك بتشجرا ساويستي قولوا بس أنا بفني هو فيته وان سنجري قافي إسلام ما أنا سنان كباجا بيرك سانجلينا سوبي هذا وان أبورو ده سوبي مسجد وان تيجي تكفت نمانين كباجني فراني شكنا بابا عند كيسان إن كباجين فيت أنا أوكي دي سيكابن أوكي غوبس وان جري قافي إسلام ما كيسوت أولكو guyyaa sadii dura keessa baate guyyaa sadii dura waan neti waaqessu guyyaa sadii dura eenyu waaqessu turte waaqa meeqa waaqessu turte akka quraanaatitti tole kanan waaqeffachaa ture daayyees nin katabadha dhaggeeffadha rabbi sammeeqa rabbi sammeeqa tokko okay goba tokkichi san waaqayyoo dhara waaqayyoo kijiba wishataami waaqessu turte moo waaqayyoo dhugaati gaafa sana dhugaadha jedheenit tamane arra garuu soba ta'uu bareera na si gaafadha jechuun quraan islam waan wangeelaa si gaafadha ragaa hojii quraana waan beektuuf si gaafadha waan jedhe waaqa tokko rabbi jedhamu maqaan isaa ta'u eenyu kan jedhamu kan waaqessu turte tokkichi san waaqayyoo dhugaati maqaan isaa 99 maqaa isaa sin gaafanne baran waan jedhe waaqayyoo nati waaqessu turte tokko moo lama moo sadii moo afur tokko ani sobu mustafa abu sobuman Gobas, this ustad si gubba jiru kana dis anu madu padu. Okay. Waaqayyoon nama nanjibbe wana jibbe Kiristanu mana kana jettu Yesus nama si abarelle ABC jedha jette gama sangafa deite ABC yo si abarelle. Taati di mama si godera si jalla. Na dagge fadu. Duga wa ka si mama si godera. Ani maka genda. Gufta. Duga wa ka yo. Di mama si godera.
Ani taa'imii fixeetiin obboro subii aduun boojisu gara masjidaa deemu subii na bira. Okay, waaqayyo tokko jette waaqayyoon tokkicha rabbiin tokkisan kan gartee waggaa 27 waaqayyo dhugaa ragartee rabbii dhugaa waaqessu turtemo waaqayyo rabbii kijibaati. Amma waggaa 27tti amma barutti dhugaadha jedhee nama naa ture in sobu'an. Gaafa soba ta'uu garuu dhaggeeffadhu. Siin jedhe bara. Sigaa badha amma ragaa sigaa badhee gaafan baruun jedhe rabbii dhugaa waggaa 27. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Akkam jirtan nagaa jirtu Ustaaz Zafarhaan awwal hundi keessan Ustaaz awwal illee Baabaa jirtu. akkam nagaa ijoollee nagaa jirtu. Fayyaadha baabaa. Gaafi ma Ustaazin gaafataran awwal asuma jala ture seenillee Ustaaz Farhaan saattani waa lama qofa Ustaaz Deebii Abu Muaaz